Ambootti xannachi kiiloogiraama 26 ulfaatu garaa dubartii ganna 15 dhukkubsataa turte keessa baafame. Dubartii manguddoon umurii isaanii waggaa 61 hospitaala Riiferaal Yuunivarsiitii Ambootti gadameessa isaanii keessaa xannacha kiiloogiraamii 26 ulfaatu yaalii baqaqsanii wal'aanuutiin keessaa baafamu ibsame. Manguddoon kun xannacha kanaan naannoo waggaa 15 darbaniif dhukkubsataa kan turan yoo ta'u, kanaan duras dhaabbilee fayyaa garaagaraa deemuudhaan yaalamaa turan jedhu ispeeshaaliin ulfaaf gadameessa Dr. Taayyee Abdataa BBC'tti akka himanitti. Waggaa 8 duraa ammoo magaalaa Finfinnee hospitaala Yakkaatti dhaqanii ilaalamanii kan turan yoo ta'u, xannacha garaa keessaa qabaachuun adda baafamuudhaan wal'aansi baqaqsanii yaaluu akka godhamuuf itti himame. Haa ta'u malee manguddoon kun sababii sodaataniif Finfinneedhaa deebi'anii mana isaaniitti galanii. Dubartiin maqaan isaanii hin dhahamne kunis dhukkubbiin isaanii itti ulfaannaan ammoo gara hospitaala Riiferaal Yuunivarsiitii Amboo akka dhaqan dubbatu Dr. Taayyeen. Haaluma kanaanis qorannoon laaboraatoorii altiraasaawundii fi siitii iskaanii garaagaraa erga taasifamee fi booda wal'aansa baqaqsanii yaaluutiin akka gargaaraman gorsine kan jedhu Dr. Manguddoon kunis yaadichatti walii galuun akka gara wal'aansichaatti seenan kaasu. Achiinis bitootessa 26 wal'aansa baqaqsanii yaaluu taasifameen xannachi guddaan akka keessaa baafame ispeeshaalistiin ulfaaf gadameessa Dr. Taayyee Abdataa BBC'f mirkaneessaniiru. Wal'aansa baqaqsanii yaaluu sa'aatii tokkoof walakkaa fudhate kanaan dhiitoon xannachaa oovaarii naannoo kiiloogiraamii 26 ta'u dubartii ganna 15 dhukkubsataa turte kana keessaa baafamuu dubbata ogeessi fayyaa hospitaala Riiferaal Yuunivarsiitii Amboo ispeeshaalistii ulfaaf gadameessaa kan ta'e Dr. Taayyeen. Dhiitoon kun kan ba'ee oovaarii harka mirgaa isaanii irraa akka ta'es itti dabaluun ibsanii. Manguddoon kun ganna 15f baatanii kan turanii. Ganna 8 dura ammoo hospitaala Yakkaatitti jedhamutti yaala baqaqsanii wal'aanuutiin baasuuf jennaan isaan waan of murteessineef osoo hin milkaa'in hafuusaa himu ogeessi kuni. Booda keessa ammoo waa'ee dhukkuba kanarratti erga gorsa gahaa ta'e kennaniifi booda wal'aansa baqaqsanii yaaluutiin akka bahuuf nu gaafatan jedhani. Wal'aansi baqaqsanii yaaluu ispeeshaalistiin ulfaaf gadameessaa Dr. Taayyeetiin dursame kun ogeeyyii fayyaa 7 kan hirmaachisedha. Garmalee waan ta'eef baqaqsanii yaaluu of eeggannoo guddaa barbaachisaa ture jechuun ibsu. Hamman beekutti hospitaala keenyatti dhiitoon xannachaa oovaarii irraa ka'e kan hanga kana gahuu hin dhageenye. Ani garuu hamman ogummaa kanarraa hojjedhetti dhiitoo hamma kanaa guddatu yaala baqaqsanii yaaluutiin baasee hin beeku jedhu doktariin. Itti dabaluunis kun anaaf jalqabadha. Namoota baay'eefis kan jalqabaati. Hamman beekutti akka hospitaala Amboo kanaatti kan jalqabaati jechuun kan ibsu ogeessi kun kan kana caalanis jiraachuu akka malan dubbata. Dubartiin ganna 60 kunis erga yaalamanii baqaqsanii wal'aanuun taasifameefiin booda fayyaa gaarii irratti argamu. Bakkaa bakkatti socho'uu jalqabaniiru. Nyaatas ni nyaatu, ni dhugus. Qaamni isaanii kan durattiitti deebi'uu isaatti baay'ee gammadaniiru. Miira gammachuurra jiru jechuun haala manguddoon kun erga yaalamaniin booda keessatti argaman ibsan Dr. Taayyeen. Manguddoon kunis osoo magaalaa keessa jiraatanuu waggaa hamma kanaatiif dhibee kana faana rakkachuun hin barbaachisu ture. Dhibee hamma kana guddatu waggoota hamma kanaatiif baatanii faana jiraachuun baay'ee namatti dhaga'ama jedhu Dr. Taayyeen. Dhibee baatanii osoo ofirraa hin bubbulchin dafanii mana yaalaa deemanii wal'aansa barbaachisu yeroon argachuun barbaachisaadha jechuun hawaasaaf ergaa isaanii dhaamaniiru. Hagarumaatti waan dhaggeeffattaniif ulfaadha. Toora YouTube Galaashaw sabiskiraayib gochuun akkasumallee laayikii fi koomentii gochuudhaan akka nu tumsitan kabajaan isin gaafanna. Eebbifamaa.